Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu tiisi, isumaan nama tiisa, namni gargaarsa kee hin qabne maal waasisa, shayxaanaa fi lubbuutu mucucaachisa, Rabbi sitti hirkachuun umuutu nama ceesisa, ati nurraa qabii waan nama yaachisa, nama karaa dheeraa imalu yaannisa. Hafuura fudhatee irra deema gaaddisa, nu garsiisi firii isaa waan nuti hojjenne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Assalaamu alaykum, akkam jirra jirtu, dhiiraa dubartoonni kaas jirtan martu, gamtaa kana eebbisuu arma jala jirtu. Eebaga dhuftanii khayriin si yaa dhuftu, walit dhufa hulaa khayrii hunda bantu, isinii haa godhu tawaan sharrii shuftu. Tatti wanni rakkoon ta'e sirraa qoftu, akka jabeeffattu waan Rabbiin si kenne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Faaruun karabbiiti har'aan nu gahe, har'a gamtaa hedduu as jala wal gahe, gamtaa 51 kan wal tahe, isa eebbisuudhaaf guyyaan har'a gahe. Tokkummaa Islaamaa agarsiifna jedhe, eewaa tole silaa hundinuu kas ta'e. Warraani baratan namni dhagahe, har'aasii wal gahe, dhufe hundi nafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Eebba gageessanii har'a guyyaa kana, guyyaa eebba isaatii har'a gamtaa kana, diiniif waa hojjetu ta'a waliif humna. Humna walii taane jaandiin utubna, durilleetti jirra ammaasitti fufna, dhiiroowwan imaanaa nu dabran hordofna. Khabiraatiif illee fakkii ta'uu qabna. Rabbitti hirkanna akka goonu waan yaanne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne, majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmuucatul haqqi eebarra guyyaanii, eebaga dhuftanii hundi nagayaanii, baga gammaddanii xiqqaa fi guddaanii, gammachuu hoggayyoon tan cinne addaanii, bagarra geessanii guyyaanii, eeba gamtaa kana agartan ijaanii. Alhamdulillahi galata Rahmaanii, gabbee gamtaanii kunoorra eebbifne. Majmuucatul haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Baga geeysan guyyaa gammachuu teeysanii, eebbisa gamtaatiif asii wal geeysanii, galatoomaa warreen tana qindeeysanii, dalaydan waan Rabbiin haga dandeeysanii, isin irraa jaalatu Rabbiin keeysanii, warri gamtaa kanaaf asii wal geeysanii. Amiin je'i yaaboo mee yoo dhageeysanii, si biraan dabrini amiin osoo hin jenne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eeybifne gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Arra gammadaa guyyaa gammachuuti, guyyaa eeyba gamtaa wajji qooddachuuti. Arra gammachuu waattiin goomtu namuuti, sila kana taate feena hoggayyuuti, sila kana taate feena hoggayyuuti. Na fakkaatti kaawwaan anuuchi jiruuti, akka waan hin dhaqee harkee sitti muti. Dhagahi namooti warri quban qabne, Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifne gabbaafne. Eeba gageeysanii isin guyyaarraa asin wal geeysanii markazootarraa, eebbisa gamtaatiif naboo bakka yurraa, dhiiraa dubartoonni kan dubraa dardaraa, gammadaa gammachuun irra wal basharaa. Guyyaa gammachuuti namu harma jira, waliin beeynelleen gaafadhaa wal baraa. Kunoo tanaaf har'a asii wali qabamne, Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Faaruun karabbiitti hawarin nu qabe, dhufe namochi fiichi waliin lallabe, markaza 51 wali qabe, har'a eebbisuudhaaf goromsa torrobe, bakkayyuu harkisaa laatee wal dhaqqabe, Allahu akbar ja'a sagalee ol qabe, hin jiru tokkolleen harafee dadhabe. Bariisaan dhaqqabe bulee osoo hin rafne, Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Wal eebbisaa kanaan guyyaa wal eebbisu, waan dalaytan firii isin haa nyaachisu, isin irra haa qabu waan isin yaachisu, hojiitiin kanarraa waan isin laaffisu. Isaan namati isaan isin haa teessu, haa Islaama diiguu bakkayyuu qaaqqisu, si haala gubalaan waan inni daaddisu isin haa taasisu, jaarmayan diigamne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Rabbi isin haa godhu warra haqaan dhaabbatu, Rabbi jaalatu, Rabbi isaan jaalatu. Eessa jira je'ee namni gaggaafatu, gamtaa hundi khayriin irraa waraabbatu, warra Rabbii jecha godhu waan hojjetu, namni Rabbii jecha deemu waan gufatu, bakka itti niyyate deemuuf hin hanqatu, Rabbiitti hirkatu takkaatillee hin kufne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Wanni gootan Rabbiin jecha ta'uu qaba. Niyyaa teessan hunda Rabbiin quba qaba. Harkaa fi dhageetii hundarraa walaba. Ta'uu qaba yaa bongo kana dubbiin jabaan. Sheeyxaanaatu hojii harma keessaa qaba. Kanaatu hojii dhabaatti ta'a dhukkuba. Hedduudha hongee isee kataasise dhaba. Fagaadhurraa abaa kiyya kan hongoyne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, sumaan waa hunda ogeessi, qasii jecha hojjetu yaa Rabbi milkeessi, jechaa fi gocha isaa hunda isaa mi'eessi, akka tolan isaa godhi gubbaa keeysi, hunda hujii khayrii isaanii mijeessi, waa dhabaa wal dhabaa isaan irraa fageessi, bakka niyyatanii deemaniif san geessi, niyyaa qulqulleessi, karatti kanafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, mee niyyaa isaanii bareechi, diinii fi duniyaa isaanii qajeelchi, waan gufuutti tahaa irraa qabi achi, balaa jinnii insii hundarraa of galchi, qaatimaa isaaniillee yaa Rabbi tolchi, hoggaa baatu lubbuun laaffisiif himachi, ganda akhiraadha san nagayaan galchi. Ni beeytaasii achi tadhiifneef tahimne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Majmu'atul Haqqi kaniin dubbadhu hunda gamtaatillee osumaan jaaladhu, Majmu'atul Haqqi ka irra jaaladhu, isaan na jaalachuun dhabuuf hin komadhu, dhageettii fi faaruu isaan irraan eeggadhu, Rabbii kiyya kaniin irratti saabbadhu, anillee Rabbi kan ja'uudhaan godhu. Ee Rabbi, naa kadhu ka lubbuun naan hin kunne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Kunoo tana yaa bongo wanni si dhaammadhu, Rabbiif jecha kaniin ani sin jaaladhu, nin fedha isinii wajji kan dhaabbadhu, ee lubbuuti yallee isinirraan qusadhu, ammiseensa keetiitii na galmeeffadhu, jiraachuullee baatu wanni niin si godhu faayidaa dhabullee kan maqaaf si himadhu, jidduu sin komadhu, naatu faayidaa hin qabne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne, gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti. Maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. Rabbi malee namni waa beekumsa hin qabu, hanganuma Rabbiin tana quba qabu. Si fakkaate malee ani faayidaa hin qabu. Dhugaadha, wallaahi billaahi sin sobu. Abbaa beekaa harka isaa bakka inni dhaqqabu. Namni kafii beeku alaa olin lallabu. Ja'an jechuu namu waa dhagayuun dhabu. Tuwwaan Rabbiin qabu tabbaan fedhen kaanne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. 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 Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi, nu tiisi, sumaan nama tiisa. Namni gargaarsa kee hin qabne maal waasisa? Shayxaanaa fi lubbuutu mucucaachisa. Rabbi, sitti hirkachuun tu nama ceesisa. Ati nurraa qabii waan nama yaachisa. Nama karaa dheeraa imalu yaannisa. Hafuura fudhatee irra deema gaaddisa. Nu garsiisi firii isaa waan nuti hojjenne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Assalaamu alaikum, akkam jirra jirtu? Dhiiraa dubartoonni kaas jirtan martu, gamtaa kana eebbisuu arma jala jirtu. Eebaga dhuftanii khayriin si yaa dhuftu. Waliin dhufa hulaa khayrii hunda bantu. Isinii haa godhu tawaan sharrii shuftu. Tatti wanni rakkoon ta'e sirraa qoftu. Akka jabeeffattu waan Rabbiin si kenne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Yaa Rabbi, nu godhi jajjaboota laafne, eegamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Faaruun karabbiiti har'aan nu gahe, har'a gamtaa hedduu as jala wal gahe, gamtaa 51 kan wal tahe. Isa eebbisuudhaaf guyyaan har'a gahe, tokkummaa Islaamaa agarsiifna jedhe, eewaa tole silaa hundinuu akkas ta'e. Warra ni barata namni dhagahe, har'aasii wal gahe dhufe hundi nafne. Majmuucatul Haqqi maqaatti moggaafne eebbifne gabbaafne. Eebba gaggeessanii har'a guyyaa kana, guyyaa eebba isaatii har'a gamtaa kana. Diiniif waa hojjetu ta'a waliif humna. Humna walii taane jaandiin utubna. Durilleetti jirra, ammaasitti fufna. Dhiiroowwan imaanaa nu dabran hordofna. Habiraatiif illee fakkii ta'uu qabna. Rabbitti hirkanna akka goonu waan yaanne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Majmuu'atul Haqqi eebarra guyyaanii, eebaga dhuftanii hundi nagayaanii, baga gammaddanii xiqqaa fi guddaanii, gammachuu hoggayyoo tan cinne addaanii, bagarra geeysanii guyyaanii, eeba gamtaa kana agartan ijaanii. Alhamdulillahi, galata rahmaanii, gabbee gamtaanii kunoorra eeybifne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifne gabbaafne. Baga geeysan guyyaa gammachuu teeysanii, eebbisa gamtaatiif asii wal geeysanii, galatoomaa warreen tana qindeeysanii. Dalaydan waan Rabbiin haga dandeeysanii, isin irraa jaalatu Rabbiin keeysanii, warri gamtaa kanaaf asii wal geeysanii. Amiin je'i yaa boongo, mee yoo dhageeysanii, si biraan dabrini amiin osoo hin jenne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eeybifne gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Arra gammadaa guyyaa gammachuuti, guyyaa eeyba gamtaa wajji qooddachuuti. Arra gammachuu waattiin goomtu namuuti, sila kana taate feena hoggayyuuti, sila kana taate feena hoggayyuuti. Na fakkaatti waan anuuchi jiruuti, akka waan hin dhaqee harkee sitti muti. Dhagehi namooti warri quban qabne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Eeba gageeysanii isin guyyaarraa asii wal geeysanii markazootarraa, eebbisa gamtaatiif naboo bakka yuurraa, dhiiraa dubartoonni kan dubraa dardaraa, gammadaa gammachuun irra wal basharaa, guyyaa gammachuuti namu harma jira. Waliin beeynelleen gaafadhaa wal baraa, kunoo tanaaf har'a asii walii qabamne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Faaruun karabbiitiin hawarin nu qabe, dhufe namochi fiichi waliin lallabe, markaza 51 walii qabe, har'a eebbisuudhaaf goromsa torrobe, bakkayyuu harkisaa laatee wal dhaqqabe, Allahu akbar ja'a sagalee ol qabe, hin jiru tokkolleen harafee dadhabe, bariisaan dhaqqabe bulee osoo hin rafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, gamtaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. Majmuu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebbifnee gabbaafne. hafne. Wal eebbisaa kana guyyaa wal eebbisu, waan dalaytan firii isin haa nyaachisu, isin irra haa qabu waan isin yaachisu, hojiitiin kanarra waan isin laaffisu, isaan namati isaan isin haa teessu, haa Islaama diiguu bakkayyuu qaaqqisu, si haala gubalaan waan inni daaddisu, isin haa taasisu jaarmayan diigamne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Rabbi isin haa godhu warra haqaan dhaabbatu, Rabbi jaalatu, Rabbi isaan jaalatu. Eessa jira je'ee namni gaggaafatu, gamtaa hundi khayriin irraa waraabbatu, warra Rabbii jecha godhu waan hojjetu, namni Rabbii jecha deemu waan gufatu, bakka itti niyyate deemuuf hin hanqatu, Rabbitti hirkatu takkaatillee hin kufne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Wanni goota Rabbii jecha ta'uu qaba. Niyyaa teessan hunda Rabbiin quba qaba. Harkaa fi dhageetii hundarraa walaba ta'uu qaba yaa kana dubbiin jabaan. Sheeyxaanaatu hojii harma keessaa qaba. Kanaatu hojii dhabaatti ta'a dhukkuba. Hedduudha hongee isee kataasise dhaba. Fagaadhurraa abaa kiyya kan hongoyne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi sumaan waa hunda ogeessi, qasii jecha hojjetu yaa Rabbi milkeessi, jechaa fi gocha isaa hunda isaa mi'eessi, akka tolan isaa godhi gubbaa keeysi, hunda hujii khayrii isaanii mijeessi, waa dhabaa wal dhabaa isaan irraa fageessi, bakka niyyatanii deemaniif san geessi, niyyaa qulqulleessi karatti kan hafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi mee niyyaa isaanii bareechi, diinii fi duniyaa isaanii qajeelchi, waan gufuutti tahaa irraa qabi achi, balaa jinnii inseen hundarraa of galchi, khaatimaa isaaniillee yaa Rabbi tolchi, hoggaa baatu lubbuun laaffisiif himalchi, ganda aakhiraadhaan san nagayaan galchi, ni beeytaasii achi tadhiifneef tahillee. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne, eegantaa fedhii lubbuutiin irraan dachaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Majmu'atul Haqqi eekaniin dubbadhu, hunda gamtaatillee osumaan jaaladhu. Majmu'atul Haqqi khayra jaaladhu, isaan na jaalachuun dhabuuf hin komadhu, dhageettii fi faaruu isaan irraan eeggadhu, Rabbii kiyya kaniin irratti saabbadhu, anillee Rabbi kan ja'uudhaan godhu, ee Rabbi naa kadhu ka lubbuun naan hin kunne. Majmu'atul Haqqi maqaatti moggaafne, eebifnee gabbaafne. Kunoo tana yaa bongo wanni si dhaammadhu, Rabbiif jecha kaniin ani isin jaaladhu, nin fedha isinii wajji kan dhaabbadhu, ee lubbuuti yallee isin irraan qusadhu, ammiseensa keetii. Teetiitii na galmeeffadhu jiraachuullee baatu.